Ayyee maqaan kiyya Gammachiis Waaqoo jedhama. Godina Gujii aanaa Adoolaa hojii irraa dhufe amma kan argamu godina Iluu Abbaa Boorii magaalaa Mattuu keessatti arganna. Akka carraa ta'ee jilaaf garana dhufne amma bakka bashannanaa Masrii jedhamu mana amala sirreessaa magaalaa Mattuu keessatti argamu mana amala sirreessaatiin ijaarame dargaggootaaf namootaaf qophii keessa jirra. Bakkichi keessa deddeebiin akka tokko ilaallee irra akka malee namatti tola. Bakka namni itti boqonnaa argatu harooni namtolcheen hin mul'ata. Haroo keessatti ammoo qurxummiin hin jirtu. Qurxummiin bu'aasii nyaatallee daldalallee hin beeku. Laaltee immoo boqonnaa irraa argata beektaa. Kaachirra darbe immoo muki garagaraas keessa dhaabameera. Bakka namni itti bashannanuu jira. Bakka kanaaf bu'aa guddaa qaba. Akka carraa ta'ee anillee saayinsuma qabeenya uumamaa kana baradhe waan ta'eef bu'aa isaa inni guddinni yuunivarsiitii Bahar Daar irraa damee horsiisa qurxummii eegumsa bineensa bosonaa jedhamuun digrii kiyya jalqabaa hojjedhe. Bu'aan qabeenya uumamaa bu'aa nuti hagana jennee lakkoofsaan irraa argannu miti. Sammuu keenyaaf boqonnaan irraa argannu bu'aa guddaa qorichaaf kan nu fayyadu mukooleen garaagaraan jiraatanii isaan kanas keessa dhaggu jira. Bakka nennaa dhufan immoo namni mataa isaa bocee turellee yennaa as dhufuun boorfata. Lammaffaa immoo bakka hin barbaachifne garagaraa ooluurraa yennaa addee tana dhuftee bu'aa ati dhaggatta. Bu'aa guddaa ittiin boqottaa boqonnaa sammuu dhaggatta. Lammaffaa immoo yeroo silaa hojii ala dabarsitu adooda garaagaraatiin yookaan araada garaagaraatiin suusii kan jedhamu kana dabarsiturraa as yennaa dhuftu mataan keetti foorfatee qabeenya uumamaa kana laaltee bisaan gaarii kana laaltee ittiin foorfattee mataa haaromeen gara maatii keetti deebita. Alla immoo carraa dhaggattee gara godina Iluu kana dhufuu kiyyatti yennaa bakka dhufee daawwatu gammadina akka dhagamu olaanaa carraa qabeessallee tanuma keessa immoo yoo gara biyya tiyyaa deebi'e seenaa Iluutii fi uummata Iluu warra Mattuu kana uummata biyya kiyyaatitti aadaa isaanii duudhaa isaanii himiisaa ambaasaadara lafa sanaa ta'e galee beeksisiisaaf tanumaa waadaa isin seenuu barbaada. Egaan iddoo Oromiyaa bal'oo qabeenya uumamaan illee badhaadha. Keessatti qabeenya uumamaa kana hojiiwwan miidhaginaa namtolchee dabaaluudhaan iddoowwan akkasii qabeenya uumamaa keenya nuti akka Afrikaatti akka Itoophiyaatti qabeenya uumamaatiin Itoophiyaan beekamtu fakkeenya ta'uu dandeenya biyyoota garagaraatiif garuu itti fayyadami keenya immoo gadaana maafi Itoophiyaan maan jedhamti kidney of landscape jedhamti. Kana jechuun especially kaleen namaaf ilma namaatiif akka barbaachistu qabeenya uumamaa nuti qabnu bishaan nuti qabnu bosonni nuti qabnu kun yoo seeraa itti fayyadamne madda galii nu ta'a. Yoo seeraa itti fayyadamne immoo madda sharafa alaa nuti ittiin galii irraa argannu ta'a. Aduuwwan tokko ittiin baasiin jechuudha. Isa akkanaa immoo innaa bakka garagaraatitti Oromiyaa keessatti lafa adda addaatiif babal'inee bifa namtolcheellee ta'ee isuma uumamaa jiru sana safeguard gootee seeraan protect gootee akka itti fayyadamaaf tolutti gaafa hojiirra oolchitu bu'aa achirraa argamu olaanaa. Bu'aa inni guddaan madda galiiti. Biyyallee galii ta'a. Dhaabbata sanillee dhaabbata waan san protect godhallee galii ta'a. Itti aansaa ammoo madda turizimiidha. Madda turizimiidha. Kanaafuu ikooturizimii guddisuu keessatti madda turizimii keenya guddisuu keessatti teekinooloojii turizimii kana guddisuu keessatti qabeenya uumamaa keenya seeraa itti fayyadamu. Laggeen amma asitti dhagarru kana fakkeenyaaf bisaan namtolchee as keessa dhagarru kana keessa qurxummii ilaalaa ture. Akkuma isin jedhan ogeessa qurxummiiti. Qurxummiin tun immoo as keessa jiraachuu qofa osoo hin ta'in kasa ganni isaanii ga'ee nyaataaf dhiyaatuu qaban namoota as dhufan nyaatanii dhandhama isaanii dhagganee tokkoffaa boruulleef itti fayyadama isaati galii irraa akkasiin dhaggattan isin fayyada. Lammaffaa immoo qabeenyi kun akkuma as keessa argitanu bakka ijoollee itti bashannan bakka namni gurguddaa itti bashannan
bakka dargaggeessi dhufee itti bashannanu waan ta'eef lafa gara garaatitti Oromiyaa keessatti yoo babal'atee ijaarame faayidaan isaa olaanaa jedhee amanaan. Kanaafuu jajjabeeffamuu qaba. Qabeenyichi hin jira, humni namaallee hin jira. Inni barbaachisu maali? Waan san faayidaa isaa beekanii bu'aa isaa beekanii gara hojiitti gara bu'aatti jijjiiruu qofa jedhee yaada. Yes, thank you. Galatoomaa ulfaadhaa.